akkumaati warri tiyaatiroo hojjettan tiyaatirii keessan keessatti warri kitaaba barreessitan kitaaba keessan keessatti warri fiilmii hojjettan fiilmii keessan keessatti boollaa gaditti hinna feeraa seenaa isaa boollaa olitti akka nu jalaan daganne boollaa olitti seenaa caaluu harka deebisaa olluu kaasaa Acaaluun gaafa sirbatti dhufu hin dubbifne heega gaafa sirbatti dhufeeti Acaaluu gorsinee hin beeknu gorsuu qabnaayyuu mucaa daa'ima kana gorsuu qabnaayyuu hin gorsine gaabbuun homaan qabu har'a gaabbii guddaa keessa jirra jechuudha. Gadu eeboo dammoo jiraasaa nuuf jiraateera jiraasaa Oromoof qabsaa'eera jiraasaa itti tajaajilamneerra du'aansaa immoo haa boqotu boqonnaa kennaafi du'aansaa boqotu boqonnaa kennaafi du'aa tajaajilamneera nu tajaajileera jiraansaa nu tajaajileera du'aansaa boqotu boqotee boqonnaa argatee haa ciisu. Angkanin jedhu kaduma.
fardi Hacaaluun ittiin beekamu fardi goonni keenya ittiin gootummaa Oromoo leellisu haala amma argitaniin sagantaa kanatti argamanii sagantaa keenya argamanii gadda isaanii ibsachaa jiru, gootummaa isaa himaa jiru. Artistoonni keenya dura maqaa isaanii waamnee Sayyoon hangafni keenya ergaan dabarsee Junugaat noo miira keessa galleerraati ergaadhuma isaatiin ergaa keenya jedhaatiin of fudhadhaa jedhaniiru. Kanaafuu haala kanaan isaaniif nuuf galchaa jennaa. Tansanii abbaan artist Hacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa leenca dhale ilma isaanii goota kana nu gumaachan isaan ergaa isaanii nu dabarsuu abbaadhuma gootaa abbaadhuma qopheedhaa ilmi goota ta'ee dhalate ilmi kan abbaa dhaalumoo kan abbaa caalu jennaan Hacaaluun ilma abbaa caalu ta'ee dhalateera Oromoofis biyyaafis. Abbaansaa jireenya isaanii keessatti Ogaadenitti iddoo garaa garaatti duuluudhaan bara Haile Sillaasee fi bara Dargii biyya isaanii nama tajaajilaa turanidha. Yeroo hundaa abbaa koo Hundeessaa jechuun afaan Hacaaluu keessaan ba'u. Obbo Hundeessaan waa'ee ilma isaanii waan gabaabaa ergaa akka nu dabarsaniin isaaniin gara waltajjiitti affeera. Haati warraansaa obboleettiin keenya xinnoo dhiyoo waan deesseef of dadhabduudha waan taateef gadda cimaa keessa galteetti ergaa kana dabarfachuu hin dandeenye nuuf galchaa jenneerra. Abbaa isaan gara waltajjiitti isaaniin affeera. Nu koottaa. Kan abbaatu hangafa gootaa sana abbootii koo kan hiriyaa koo taatan hiriyaa koo kan immoo haadha koo haadha koo yaa biyya waan ayyakke hin beeku mucaan koo dhugaa dubbata malee wanti ni balleessu hin jiru gaafa ni dubbatu taa'ee dhaggeeffadhee dhugaa waan beeku dubbate torban isaatti ajjechaa isaan dhaga'e waan inni yakke umaan beeku nama ammaatti wanti ni sin kadhadhu ani baay'ee dubbadhee waan an fooduu hin qabu mucaa koo dhabeera wanti sinnaa qarachanii inni mucaa kooti akkanatti dhangala'ee akka nafle waaqanaa kadhadhaa waaqanaa kadhadhaa waaqanaa kadhadhaa waaqatu waan hundumaa innaa mucaan koo akkana ta'us waaqatti arge namni argine waaqanaa kadhadhaa waaqatti naa boo'a waaqanaa kadhadhaa inni mucaa kooti akka dhangala'ee itti nafe hammanuman jedhan ulfaadhaa